Oromoon haa ijaaramu. Injifannoo. Jaalladhii gammadaa nafticha dhabamtee. Nadhiin goota sammuu qaroo kan yoo dubbatu haasawa isaa jechoota akka rasaasaatti kan sagalee onnattummaa fi kutannoon dubbatu saniin Oromoota biratti hedduu beekamaam. Oromoon gosaan addan bahu, amantiin addan baanu, lagaanis addan bahu kan Oromoo adda qooduuf tattaafatu haabadu jechuunis dhaadannoo Jaalladhii Gammadaa kan ajaa'ibaati turte. Seenaa abaaboota keenya kan aanooletti dhumanii san jiraachisuun biyya keenya Oromiyaa harka dhaloota ilmaan Oromoo qofatti galchuun bilisa baasuu dandeenya jedhaa ture Jaalladhii Gammadaa. Nadhii Gammadaa du'ee jedhee sina waallanne. Seenaa gooticha Oromoo fi hangafticha jaala qabsoo sabaa kan diinni achi buutee isaa dhabamsiise tokkorraa xiqqoo waa jedhus Anjamaal Abdulleeti. Maqaan isaa kan qabsoo Nadhii Gammadaa jedhamuun beekamaam. Nadhiin obboloota dhiiraa 8 fi obboloota durbaa 4 waliin dhalate. Nadhii Gammadaa mana barnoota sadarkaa tokkoffaarraa kaase hanga yuunivarsiitiitti barnoota isaatiin nama cimaa ture. Goonni qabsoo saba Oromoo Jaalladhii Gammadaa qormaata biyyoolessaatiis irra aanuun yuunivarsiitii Finfinnee galee. Yuunivarsiitii Finfinneetti waggaa tokko akkuma fixeen barnoota addaan kutee qabsoo bilisummaa Oromoo gaggeessuuf bara 1978tti dhaaba adda bilisummaa uummata Oromoo yookiin immoo ABO'tti makamuu danda'e. Erga dhaaba kanatti makamees yeroo gabaabaa keessatti miseensa koree giddu goleessaa ta'uun tajaajilaa ture. Nadhii Gammadaa gootichi qabsoo jalqabee keessummaa bu'ee dhabame. Nadhii Gammadaa naannoo Oromiyaa aanaa Zuwaay Dugdaatti bara 1955 keessa kutaa Arsii keessatti abbaa isaa Haaji Usmaan Roobaa fi haadha isaa Aadde Aaminaa Boorseerraa leenci ilmi Haaji Usmaan Roobaa gara addunyaa kanaatti dhufe. Maqaan Nadhii jedhu kunis ammoo maqaa abbaa isaa kan Haaji Usmaan Roobaati ture. Abbaan isaa amantaa Islaamaa erga baratanii booddee maqaan isaa gara Haaji Usmaaniitti kan jijjiirame. Nadhiin maqaan dhaloota isaa inni maatiin isaa isaaf moggaasan Qaasim Haaji Usmaan Roobaa jedhamuun beekamaam. Gootichi diina isaa yeroo sana kokkeetti qabaa ture Jaalladhii Gammadaa bara 1993 walgayii adda bilisummaa Oromoo irratti hirmaachuuf waardiyoota isaa 6 wajjin osoo gara iddoo Bookee jedhamuutti deemu iddoo Asaakoo jedhamtu isii daangaa Arsii fi Harargee jidduutti argamtutti diinaan butamee achi buuteen isaa dhabame. Barbaada Jaalladhii naa birmadhaa. Akka namoonni tokko jedhanitti yoo ta'es Nadhii Gammadaa gama naannawaa Tigraay kanatti dararaan mana hidhaatti irra gahaa jira yoo jedhan kaan immoo Nadhii Gammadaa lubbuun hin jiru kan jedhanis baay'eedha. Goonni dhaloota fakkii abdii sabaa Jaalladhii Gammadaa akkuma sagalee haasawa isaa jechoota muraasa gatii qabdu kan yeroo sana haasawa isaa humna qabeessa saniin dubbachaa ture yookiin immoo Oromoon of beekee akka kaka'u taasisaa turenis akka ragaan barraa'ee jirutti yoo ta'es akkana jechaa ture. Bara 100 duraa yeroo waraanni gabroonfataa weeraraan Minilik biyya Oromoo keessaa cabsee seenetti Oromoota haala addawaadhaan madaabaa fi qawwee dura dhaabbatanii waraana Minilik marraa 5 ol cabsanii deebisan yeroo injifatetti jaynoonni keenya obboleettiiwwan dur dabran keenya nama 12,500 ol bakka harmi irraa itti muramee fi harki irraa itti muramee akka Oromoon lammata mataa ol qabatee mirga isaatiif hin dubbanne gochuudhaaf bakka hammeenyi olaanaa itti dalagame. Jechoonni Jaalladhii Gammadaa kan laphee Oromootaa keessaa hin baane hedduutu dubbatamee jira. Biyya keenya isii jaalannu nama nuu ta'u waliin qooddanna feenu immoo akka barbaannetti bulfachuun mirga keenya jedham. Osoo alagaan biyya keenya irratti nu bulchuuf lafa dhiitu kan hidhatee muratee dhaadatu nuti ammoo mirga keenya kabachiisuudhaaf wanti murannoof nu hanqisu hin jiru jedham. Hiree ummata Oromoo kan murteessu ummata Oromooti malee anaatu siif beekaa karaa kana deemtu malee kan nuun jedhuu fi kan afaan qawweetiin nu doorsisuuf jiraatu ummanni keenya fudhachuuf qophii hin qabu jedham. Nadhii Gammadaa achi buutee dhabeen gaddaa. Yoo jiraatee jiruu isaa yoo du'e immoo qabbii isaa mee nu agarsiisa.